Ayyee nashama akkam jirtu bakka nagaatiin dhuftanii har'a immoo appilikeeshinii walaloo 500 ol qabu tokkoon isinitti agarsiisuuf adeemaa jechuudha. Appilikeeshiniin kun walaloo baay'ee yeroo hedduu namoonni bifa garaagaraatiin walalan maqaadhaanis yoo barbaadan jecha barbaadan illee barreessanii sarchu gootanii akka baasachuu dandeessaniif fayyada sababateef sanii isinitti agarsiisaa jechuudha. Egaan gaafa bannu appilikeeshinichi kunoo bakkee kanatti kan argaa jirtan isa kana ta'aa jechuudha. Appilikeeshinichi kunoo kanadha. Appilikeeshinii kana kuusaa walaloodha kan inni jedhu maqaan isaa. Sanbooda appilikeeshinii kana banna. Gaafa bannu bifa kanaatiin banamaa jechuudha. Erga bifa kanaatiin banneeti appilikeeshinii kanarraa kan jiran walaloon hundumti isaanii iyyuu aadaa kaasanii hamma zaatti kan jiranidha. Yoo xinnaatanii walaloo 500 kan isaan as keessa jirani. Walaloo 500 namootni bifa garaagaraa yeroo garaagaraatti walalan sababa ta'eef as keessaatti argachuu dandeessu jechuudha. Amma zaattiidha kan isaan jiran. Amma yoo daddabarsaa waan jira dhumarra hin geenye. Kunoo reefu zayitii shukkaaraa jedha kun dhumarratti kan jiru jechuudha. Sababa saniif walaloo kana tokko tokko isaatiin akkasittiin daddabarsanii ilaaluu dandeessu yoo ta'u baate immoo bakka mallattoo kana tuttanii mallattoo asirra jiru kana jechuudha. Mallattoo kana gaafa tuttanii jettan maal fidaa? Akkasinii sarchi gochuu dandeessan kan hin taasisu mallattoo kana gaafa tuttannu sarchi goona. Fakkeenyaaf haa jennu nama jennee yoo sarchi goone bakka namni jiru hundumaa nama jechi jedhu guutu isaana kan inni isinii fidu mana jettanillee yoo sirchi gootani kama lafa manni jedhu hunda isinii fidaa jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa namaatiin immoo kanuma hundumti keessan beettanii nama beekamaa Lataa Qananiidhaan hundumtu beektu Lataa jettanii yoo sirchi gootani walaloo saadhaan kanan intarneet irraatii argee walitti qabee guutu isaa bifa kanaatiin appilikeeshinii taasiseera sababateef as keessaa argattu jechuudha. Walaloo Lataa Qananii jechuudha. Bifa kanaatiin appilikeeshinii kana bifa salphaadha. Waan xiqqoo tokkodha. Saayizii baay'een qabaatu garuu faayidaan inni kennu dhuguma sanitti immoo waan guddaadha. Namoota yeedaloo adda addaatti yookiin immoo gara artii kanatti galuu barbaadaniif walaloo kana dubbistanii kana keessaatii an akkamittiin kan kiyya hojjechuu danda'a kan jedhullee barumsa baay'ee irraa argachuu dandeessuun sun hin jedhee. Yommuu appii kanaan dura hojjetame baay'ee isaa arguu barbaadan mooraap kan jedhu jala yookiin abaawot kan jedhu eenyu akka hojjete isinitti arguu dandeessu jechuudha. Egaan appiin kun gabaabaamatti kana fakkaata. Yaada qabdu taanaan komiitii irratti barreessuun isinaa appiin kun baay'ee fayyada. Faayidaa qabaa. Sheer walii godhaa. Thank you.